Hi there. Welcome to our English. If you are eager to improve your English skills, this is the perfect place for you. Don't go anywhere. Interact with our engaging lessons. Here we go. Ni haigen. Go astray jechuun baduu karaa wallaaluu takka osoo bakka tokko deemaa jirruuti karaan nu harkaa bada yookiin karaan nu jalaa bada. So yeroo kanaa karaan wallaalee yookiis karaan na jalaa bade jechuu yoo barbaan kan ta'edhaa go astray jechuu ni dandeenya jechuudha. Good. Fakkeenyaaf I'm going astray jechuun karaan na jalaa badee jira. Fakkeenyaaf nama tokko bira osoo deemaa jirruuti namichi nu bilbilee eessa geesse yookiis eessa jirtaa yoo nun jedhe ani karaan na jalaa badee jira ni jenna. So afaan Ingiliffaatiin kana jechuu yoo barbaan I'm going astray jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kanaa jechuu ni dandeenya jechuudha. Good. Great. My brother went astray during the walk. My brother went astray during the walk. My brother was there during the walk. My brother went astray during the walk. Osoo bashannanaa jirru yookiin immoo osoo walkii bahaa jirru brother koo jalaa karaan hin badee obboleessa kiyyaa jalaa karaan hin badee jechuu yoo barbaan my brother went astray during the walk. My brother went astray during the walk jechuu ni dandeenya jechuudha. Went astray ka jedhu kun past go straight jechuudha. I pity her jechuun immoo isheef nan gaddaa waan akka kana taateef yookiis waan akka sana taateef isheef nan gadda jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin kan ta'edhaa I pity her jechuu ni dandeenya jechuudha. I pity her because she lost her mother. Waan haadha ishee dhabdeef yookiin waan harmee ishee jalaa du'aniidhaaf ani nan gaddaafi jechuu yoo barbaan I pity her because she lost her mother. Or since she lost her mother, I pity her. I pity her because she lost her mother. Jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kanaa jechuu ni dandeenya jechuudha. Interesting. She makes me feel pity for her. Isheen na gaddisiifti. Isheen akkan isheef gaddu na taasifte yookiis na gaddisiifti jechuu yoo barbaanne immoo she makes me feel pity for her jechuu ni dandeenya jechuudha. She makes me feel pity for her jechuu ni dandeenya jechuudha. Don't be greedy. Do not be greedy. Don't be greedy yoo jenne immoo sassataa nama waa tokkotti sassatu yookiis ariifatu waama fe'etti walii gadi sigibgibii jechuudha. Akkasana hin ta'ini jechuu yoo barbaan don't be greedy or do not be greedy jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kanaa jechuu ni dandeenya jechuudha. Do not be greedy as such. Don't be greedy as such
Don't be greedy as such. Akkas yookiis akka kanaa sassataa hin ta'ini. Akka kanaa sassataa hin ta'ini jechuu yoo barbaanne don't be greedy as such. Don't be greedy as such jechuu ni dandeenya jechuudha. Don't be greedy as such. Akkas yookiis akka kana namichi yeroo inni waa sassatu yookiis immoo yeroo inni akka sana ta'u argineet akka kana hin ta'ini. Akka kana yookiis hamma kana sassataa hin ta'ini jechuu barbaanne afaan Ingiliffaatiin akka kana jechuu ni dandeenya jechuudha. In the upcoming week. In the upcoming week. In the upcoming week. Torbee dhufu yookiis torbee dhufu keessa jechuu barbaanne in the upcoming week. In the upcoming week jechuu dandeenya jechuudha. Torbee dhufu keessa yookiis torbee dhufu fakkeenyaaf beellamaan qabaa yookiis hojii akkasiin hojjedhaa yookiis dalagaa akkasiin qabaa. Kanaaf kan kana fakkaatan jechuu barbaanne torbee dhufu keessadha yoo ta'e in the upcoming week. In the upcoming week I do have an appointment with somebody jechuu dandeenya. Fakkeenyaaf beellama qabna yoo ta'e ani abaluu faana jechuu barbaanne in the upcoming week. In the upcoming week jennee activity keenya yookiin task jiru itti fufnee haasa'uu ni dandeenya jechuudha. Akka sanaa jechuu ni dandeenya jechuudha. Great. Fakkeenyaaf I'll do it in the upcoming week. I'll do it in the upcoming week. I'll accomplish it or I'll do it in the upcoming week. Torbee dhufu keessan hojjedha yookiis immoo nan xumura nan goolaba jechuu yoo barbaanne I'll do it or I'll accomplish it in the upcoming week jechuu ni dandeenya jechuudha. I'll do it. I'll do it. Torbee dhufu keessa nan dalaga yoo jenne I'll do it in the upcoming week. In the upcoming week ka jedhu kana dabalannee I'll do it yoo jenne torbee dhufu keessa nan dalagaa. Torbee dhufu keessa nan dalaga jechaa jirraa jechuudha. Akka sanaa jechaa jirraa jechuudha. Good. It'll be done in the upcoming week. It will be done in the upcoming week. It will be done in the upcoming week. Torbee dhufu keessa ni xumurama. It will be accomplished or it will be done or it will be finished in the upcoming week. It will be done in the upcoming week. Hojjenne torbee dhufu keessa ni xumurama. Assured taane ni xumurama yookiis hojiin sun ni raawwata jechuu yoo barbaanne it will be done in the upcoming week jechuu ni dandeenya jechuudha. See you soon. Amman wal agarra yookiin amma wal agarraa nama tokko wajjiniitiin bilbilaan yookiin nama tokkootiin haasofnee amma wal agarraa jechuu barbaanne see you soon. See you soon jechuu ni dandeenya jechuudha. Amma wal agarraa hin turru amman si arga jechuu barbaanne akkas jechuu ni dandeenya jechuudha. See you tomorrow. See you tomorrow. Bor wal argina. Bor wal argina jechuu barbaanne immoo see you tomorrow. See you tomorrow jechuu ni dandeenya jechuudha. Mee isin immoo afaan Ingiliffaatiin hello bonaa karaatu si jalaa badee. Hello bonaa karaatu si jalaa badee jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu deebii keessaan komentii jala nuuf kaa'a. Leave your answer in the comment section. Put your answer in the comment section. Akkuma kanas maaliif akkas sassattaa? Maaliif akkas sassattaa jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu deebii keessan komentii jala nuuf kaa'a. Leave your answer in the comment section. See you again. Thank you. Thank you.